Ayyaana akkana jeeree. Yoona yoo sinne. Qachi dhaabbatu mee kuno mas akkana jinga maala boodi gaardira. Ami sinaaji dhaaba jiiti. Ayi so. Akkana sinne akkana. Lee qajeeli akka dhaabbatu. Kuno. Siggara kan dhaabbatu. Kuno. Jiiti. Hoolaan sinne jirta amma. Jirti. Meeqadhalte sadii. Sadii lakka nakkas. Takka. Maqaa ishii hin beektu maqaa ishii. Maqaa ishii maal qabdi? Takka sabboonaa. Sagaleen fudhata. Sabboonaa. Akkasiin gaa hoolaa ta'e dura dhalte akkasiin dubbata. Hoolaan tana ta dura. Sagaleen fudhata. Takka sabboonaa. Maqaan ishee maal hoolaa jedhu bara. Hoolaa. Sabboona maqaan rakkoo. Takka dammoo. Hoolaa ta'e nagee dubbata. Hoolaa ta'e takka dammoo boontuu. Boontuu. Takka dammoo Oromiyaa. Oromiyaa. Maaliif hoolaaf maqaa kana baasta? Bakka jaalala isiitiin maqaa sabummaa. Hoolaa wayii nama. Hoolaa namallee ta'uu baattus maqaa sabboonummaa itti baasaniif. Ati eenyu? Ani. Atum? Ati tokkoon kun? Ani tokko. Lama ta'uu hin dandeessu? Lama ta'uu hin danda'u. Nama gaafa ati dhalatte maqaa gaarii siif baase gaafa ni dhalattu maqaa kan baasa. Maqaa bareedaa akka akkuma waan nama qajeelama naa baasisan anis isaaf baasa. Nama gaafa dhalattu maqaa bareedaa akkasii namni jaalatu siif baasisan atis gaafa ni dhalattu maqaa akkasii baastaaf. Akkamitti? Inni namichi awwaala maqaa naa baase na jaalatee jaalala kiyyaaf naa baase maqaa bareedaa. Anis jaalala gaafa ni dhalatu. Gaafa inni dhalatu jaalala kiyyaaf jaalala waan jaaladhuuf maqaa bareedaa baasa. Namichi kun dhalateetii miikasii baase maqaa dura. Dhalateetii dura. Ati akkamitti inni jechuun bara ani hin baasuu jaakam maaliif garaa akkatti jabaatu ni beeku. Inni baastafi maqaa gaarii qaba. Jaalattii maqaa kan si baaste fide gaafa sin dhalatu maqaa gaarii baasta fide. Gaafa sin dhalatu. Eessatti isiitu naa baase malee ani eessatti isii baasu. Hin baasaaf jette gaatii bara hin baasaaf jette. Singalle. Ati amma jechuudha wayisitti. Yoo bor duute siin yoo arra duute siin jaanisitti mana bor maal godhu? Ana waan duuf bor bira gahuu hin danda'u. Jechuun bare yoo sitti mana ati maal gochuuf yaadda bor? Ana shahaadaa qabachuuf du'aayi ta'e kadhadhee rabbiin nama jannata naa godhe. Jechuun bare arra yoo inni du'e siin jaan boriifati maal gochuu qabda bor? Burqa. Bor waan ta'u hin beeku du'u gaamsan du'u kiyya gaamsan du'a kan. Bor saayikil of ta'e beeka. Kootu jedhanii. Saayikil of ta'e beeka. Ada biro nah. Mooraa mana barumsaa jechuudha. Waggaa meeqa keessa barate? Ana waggaa tokkichaa keessatti hin baranne daawwachuuf. Barachuudhaaf yaada gochuu jirta? Hin godhe jeeti fuuldura. Ante mucaa kan ni beektaa? Yoon biraa bee ijoolleen nun kaasti kaanii. Daree achi malee inni itti tura kun. Beenaa keessa teenna.